السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبر زينا بريكنج نيوز oduu akkam barbaachisaadha. Dirqama odeeffannoon kun nama hunda qaqqabu qaba. Odeeffannoon odeeffannoo lolaati. Jalqaba irratti akkuma footoo irratti argitan kana guyyaa har'aa waan addaatu dhagaamee kuni akka biyyaatitti rifaatuudha biyya keenyaaf Itoophiyaadhaaf akkasuma uummata Itoophiyaatiifis akkasuma uummata Tigraayiifis oduu gaddaa jedhee fudhadha. Gareen adda bilisa baasaa Tigraay akkuma beekamu kaa waggaa 3 waggaa 4 dura lolli geggeeffamaa turu hundi keenna ni yaadanna. Isa kana wal qabatee waliigalteen Pretooriyaatti godhamee waliigalteen godhamee Afrikaa kibbaatitti araarri bu'ee Tigraayitti bulchiinsi haaraan filamee uummanni Tigraay tasgabbaa'ee intarneetni deebi'ee fi baankiin banamee fi karaan banamee fi hawaasni wal qunnamee walitti ba'ee waliin dubbachuu jalqabe. Amma ammoo wanti akkaan nama gaddisiisu akkuma beekamu kaa muummeen ministeera waliigaltee kanaan wal qabatee bulchiinsa yeroodhaa Geetaachoo Raddaa muudee ture yeroo sanitti gareen adda bilisa baasaa Tigraay ufiin jedhu Geetaachoo Raddaa fudhachuu diduudhaan akkuma beekamu kaa Jeneraal Taaddasaa Warradaa deebisee muummee ministeeraatiin muudamee ture. Amma ammoo odeeffannoon har'a ba'aa jiru akkaan rifaasisaadha. Akkaan rifaasisaadha. Lola Itoophiyaa keessatti uummanni Itoophiyaa ofii wal loluun wanta kana caalatti duubatti hafaa hin jiru beeka. Amma har'a odeessi amma ba'aa jiru akkuma argitan kana manni maree yookaan naannoo Tigraay keessatti gareen adda bilisa baasaa Tigraay bulchiinsa duraanii kan ture kan yeroo waraana geggeeffamu waraana hoogganaa ture Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el ammas deebisee bulchiinsa yeroo pirezidaantii haaraa Tigraay godhuudhaan muudanii jiranii jechuudha akkuma isin agartan kanatti. Kanarraan ammoo isaan qofaa miti. Jeneraal Taaddasaa Warradaa beekamtii mootummaa federaalaatiin alatti ammas Jeneraal Taaddasaa Warradaa aangoo irraa kaasuudhaan Dabratsiyoon hin deebisanii aangoo isaatti deebisanii jechuudha. Kana akkuma isin agartan kana guyyaa har'aa mana murtii naannoo Tigraay keessatti kun waan ta'edha. Kun ammoo feekii miti waan qabatamaati. Odeeffannoo akkaan impoortaantiidha. Kuni maal agarsiisa? Waliigalatti lola labsuudha jechuudha. Kana qofaa miti. Odeessi amma ba'aa jiru Dabratsiyooniin aangootti deebisuu qofaa miti. Ganni amma akka gisee kan amma gisee asmaraa gisee qonnaa gisee gannaa akka ta'een beektan. Osoo ganni kun asin seenii waraana labsuufis qophii xumuruu isaanii gabaafamaa jira jechuudha. Waraanatti seenuudhaaf. Waraana kanatti ammoo kan seenuudhaaf murteessan Eertiraa, Faannoo akkasuma Oromoo keessaayis qaamolee mootummaa kanaan falman dabalachuudhaan mootummaa kanarratti waraana labsuudhaaf murteessanii jiru jechuudha. Waan baay'ee nama ajaa'ibu, waan akkaan nama gaddisiisu. Kanaafi akka amma gabaasni ba'aa jirutti ganni kun osoo asin seeniin filannoommaan kun kan amma geggeeffamuudhaaf torbeen 3 hafe kun osoo hin geggeeffamne lola jalqabuudha karoora isaanii. Kanarratti waliigalatti lolli banamee jira. Lola labsee jechuu dandeessanii gareen kun san qofaa miti ammoo leenjii waraanaa qophii waraanaa loojistikii hundaa waan maraayyuu qophaa'anii jiran. Waraana labsuu waraana jammaruu qofa. Gatii kanaafi ani maali beeytanii wanti natti dhagahamaa jiru mootummaan federaalaallee akka amma jarri haala salphatti mootummaa kana cabsinee aangootti deebina jedhan kanaan waan isaanii milkaa'uu natti hin fakkaatu. Kanaafi lolichas mootummaan federaalaa filannoo torbee 3 deebi'e kana asitti loliin jalqaba jedhee illee yaadu'an. Already filannoon geggeeffamuudhaaf torbee 3 hafe. Torbee 3 kana keessatti waraanni jalqabaa osoo Tigree waraana jalqabdeeyyuu mootummaan federaalaa wajjin waraanatti seena jedhee amanuan akka kiyyatti. Maaliif jennaan waraanni in dhaqqabama. Amma filannoon kuni dhufee jira already filannoon torbee 3 jechuun korojoo keessa buusuu malee wanta hafe hin jiru. Jarri kana fashaleessuudhaaf murtee kana murteessan. Mootummaan federaalaa yoo har'a ol ka'ee waraana kana akka seenu taate isaan waan barbaadan hojiitti ganii filannoon kun ammallee fashalee jira jechuudha. Kanaafi garee Dabratsiyoon warra Eertiraa, Shaabiyaa, Faannoo akkasuma waraana Oromiyaa keessaa dabalatee qaamolee Oromiyaa keessaa mootummaa kana falman wal ta'uudhaan mootummaa kana akka kuffisu waliigaltee akkasiitti amma sananni qabaa jiru. Kuni waan baay'ee akka nama gaddisiisu waan ta'eef biyya keenyaaf nagaatu caala, mariitu caala, ta'anii dubbachuutu caala. Garuu lolli har'a labsame kuni garee adda bilisa baasaa mootummaa federaalaatiin alatti deemee waan kana godhuu murteesse kuni akkaan eenyu caalaayyuu eenyuma caalaayyuu wanti kun kan miidhu uummata Tigraay jechuudha. Eenyu caalaayyuu miidhamaan uummata Tigraay jechuudha. Mootummaa federaalaa yoo ta'e har'a Eertiraa abdatanii Faannoo abdatanii waraana seenaa jechuu danda'an. Garuu uummanni Tigraay aarsaa hin jirre kafalee ture. Har'as deebisanii hawaasa miskiina kana aarsaa kafalchiisuudha. Eenyuma caalaayyuu waraanni kun kan miidhu uummata Tigraay. Itti aansee lammaffaa kan miidhu uummata Itoophiyaati. Itoophiyaadha jechuudha. Sadiin kuni
gara kamittuu ni miidhama. Maaliif jennaan gaamni Tigree kachi rukutamus qaama Itoophiyaati. Uummata Itoophiyaati. Gara naa qaamni miidhamus uummata Itoophiyaati Itoophiyaadha. Gatii kanaafi jalqaba irratti miidhamaan waraana kanaaf aarsaa kan kafalu uummata Tigraay itti aansee uummata Itoophiyaati. Itti aansee Itoophiyaadha jechuudha. Kanaaf waan akka nama gaddisiisuudha. Jeneraal Taaddasaa Warradaallee wanti kuni waan badaa akka ta'e balaaleffatee jira. Kuni mafanqala mangistiitu dalagame kun ammoo waraana labsuudha jechuudhaan Jeneraal Taaddasaanis balaaleffatee jira. Waliigala dubbiin balaaleffachuu bira waan dabre amma kun. Walaaleffachuu bira waan dabre wanni balaaleffatanii godhan hin jiru. Already kaalola jarri gaafatti seentuni eeyina. Amma odeeffannoon kun akkaan importantiidha. Waan amma sa'aatii amma kanatti naqrish breaking news'idha. Odeeffannoo akkaan importantiidha. Kanuma isinitti himuudhaaf biqe jennee hundi keessanuu galatooma amma gara bakka dhimma keenyaatti socho'uu waan jirruuf odeeffannoo kana waliif qooda waan jiru ammoo jala buunee waan qunna garii qabu waa'ee waraana kanaatiif wal qabatu waan ta'u deebii mootummaan federaalaa jaree kanatti dabarsu murtee mootummaan federaalaa murteessu guyyoota as deeman keessatti waan laallu ta'a. Ammaaf yeroo gaarii nuu qabaadha. Maatii keenya ta'uun irraanfatina. Walitti deebi'uu kaane baatima muraasan nu hafe hojii keenyas nagaatti.